Haygidheedha ana obboleessa keessan Farhaan Malkaatii, hojii turtii gaarii isin haa ta'u. Aadaa Oromoo afaan Oromootiin gartee walleelee zamana gartee bara 2018 baate keessa takkaan isin dhageessu jira. Wallee ajaa'ibaati jeetii yaada, gama duubaa kiyyatti ni agartan jeetii yaada. Wallee ajaa'ibaati, hunoo walleen tana fakkaatti. Waanuma ajaa'ibaatiin isiniif qopheesse jedhan sagantaati illee isinirraa gama duubaatti harkifadhee jira. Haa ta'u malee garuu ammoo maal akka fakkaattuu fi aadaan Oromootis akkuma agartan kanatti sagantaa gubbaarratti maal akka fakkaattu walumaan ni agarraa jeetii yaada. Haa ta'u malee maaliif sagantaalee akkana akkanaa kana dhageessa fi warreen gartee aadaa teenya hin beeknee fi kan aadaa teenya barachuu fudhuu fi kan gartee Oromoo tahee Oromummaan maal taate hin beeknes haala itti sirban, haala itti gartee shagooyyeen maal akka fakkaattu, aadaan Oromoo hedduu aadaa gartee beekamtuu ummata gartee nama gammachiisu. I'm happy from to Oromo side. Ani hedduun itti gammada, maaliif yoo keettan taate sagantaalee ajaa'ibaati. Sagantaan tun tana fakkaatti. Laaluun dandeessan sagantaan har'a isinii qopheessee gama keessan dhiyaadhe karaa YouTube channel kiyyaa. Warri haaraa taatanis subscribe, like, share godhaan hin dagatinaa. Like godhuudhaan sagantaa ajaa'ibaatiin isinii qaba kan isinii dhiyeessu. Haa ta'u malee walleeleen wallee ajaa'iban wallee gartee maal jee isin haa ibsu, wallee gartee nama simatu jira. Walleelee eenyu akka taatee fi wallee akka taate isiniif qopheessinaa. Ani aadaan hedduuta sanagatti wallee aadaati tun. Wallee aadaa giseen isin jee egaa akka agartan kanatti hunoo viidiyoo gubbaa irratti wallee tanna agartan, wallee aadaati, shaggooyyee aadaa Harargee keessaafuu kan garsiiftu hedduu mirkaneessitee. Aadaan shaggooyyee Harargee qooda lama qabdi. Qoodni tokko kan duraan dursaa afaan Oromootiin gizee dhiirti shaggooyyee taphatus dhalaanis jalaa qabdi. Jalaa qabu waan jaan takkaa jira. Wal jalaa qabaniiti aadaa Harargee keessatti kan taphatan. Aadaalee gartee godina biraallee isinitti hima baadhu, godinaan keessa tures waan hin ta'echaafuu hedduun hin beeka jeetii yaada. Wal jalaa qabiinsaanii yeroo hedduu kan wallisan shaggooyyee taatus hogguu gartee dhiirtii waan takka gartee darbate akkas dhalaanis takka jalaa qabdee akkasii waliin bu'aa, waliin ragadaa, waliin sirbaa deemanii jechuudha. Sagantaan ajaa'ibaati, sagantaan ajaa'ibaa. Sagantaa ajaa'ibaa keessa sagantaan disni jettu keessa aadaa Oromoo keessa aadaa Harargeetii. Haa ta'u malee anillee Harargee ta'ullee garuu aadaan Harargee hedduu na simatti ani jechuun na fudhatti. Warri ta'uuf hin beekne aadaaleen biraa bareedduu miti jechaan jiru, aadaalee hedduu bareedduudha, aadaa hedduutiin jaalni jirti, garuu aadaan number one jee qabnuuf karaa walleettis ta'ee karaa taphaattis ta'ee pure taate akka kiyyaa mul'atu aadaa Harargeeti. Aadaa biraa amma sagantaa biraatiin isin garsiisa. Ta biraatis amma isin garsiisa. Haaluma kana fakkaatuun mee itti fufnaa. Itti fufnaa isin garsiisa. Ammas warra biraatiin isin garsiisa. Isinin garsiisa. Warra biraatiin isin ilaaltamme maal akka fakkaattu aadaan Oromoo. Kan Farhaan Baddeessaati. Farhaan Baddeessa haala kamiini simannaa itti godhe? Haala kamiini gartee wallisuu dandahee? Wallee Harargeetirraa haala kamiin gaddeesse? Wallee isaa keessaayis Farhaan Baddeessaa wallee aadaa tan wallise. Hedduutas na ja'a. Yoo kan isiniif mul'atu taate daawwannaa gaariin isiniin ja'a, akka gaariitti ilaaluudhaan maal akka fakkaattu dhagaya. Oromoon seenaa akkanaa qabdi, akkaataa duratti walliftu, akkaataa duratti gartee walitti dhiyaattu eegas booda dhagaya. Say! Oromoon shaggooyyee aadaatti wallistuu qabdi yeroo gartee laala. Lafa na taawisa kan na galaase. Dhagaye egaa harkee. Shagagii garee farsi. Lafaan na taawii laali boo aadaa Oromoo. Dhiiga. Meeqa boo? Warri shaggooyyee jaalattan mee subscribe keessan, mee likeiin keessan. Itti roobsaan sodaatin atiti. Qorqodaa wanti irraan baate jaanati Oromoon qorqodduu miti. Subscribe, like, share godhuudhaan sagantaa kana wal biraan gayaa. Sagantaa ajaa'ibaati, sagantaa aadaaleeti. Sagantaa ajaa'ibaatiin isin qopheesse. Sagantaa kanatti aanus waanuma adda addaa kanaa hojii walitti hidhatee dhufa. Kana fakkaata gaarraan tana guyyaa irraa kana turtiin keenya kana fakkaata. Laalaa bakka tana gubbaa irratti waan Oromoon dhugaa wanni kun waan jiru karaa naannoo Harargeetti Farhaan Baddeessaa waan walliseef qofa waan jennu osoo hin ta'in waan akkanaati jira. Abbootiin keessan si dhorkaa, ati garuu ammoo shaggooyyee wallisuu feeti deemtee haala kanaan jalaa badanii shaggooyyee illee wallisan. Aadaan Harargee tuni aadaa ajaa'ibaati. Seera jechuun abbaan keetillee naaf keetillee katabatanii dabaran, garuu ammoo garuu bikka saniif invite sin godhan jechuudha. Duraanuu jirti yoomiin baasa baasee dhageeffadhu. Janna farsi lafaana taawii dingan martuu na farsi. Ee! Jalaa qabu jirti beekiyaa. Duraanuu jirti yoomiin baasa baasee dhagee afaan takkaan dhageenye afaan afaanii afaan afaan caalu dhageeffadhu waan jettu Oromoon yoo kasii galu taate. Lafaana taawii dingoon barsuun. Ammas dhiira takkaan qabadhee isin dhufe egaa dhiira isin jaalattan jee yaada tokko Shifarraa wajji ammaas turtii gaarii godhame haala kamiin Shifarraa noo wallisa waan jiru. Shaggooyyee Shifarraa wallise haala kamiin akka wallise. That is everybody likes to bow. This is not only me. I'm surprised from Oromo region. Then I was see to the culture of Oromo is the different thing for me. Then I like to more my life is when I'm happy for the Oromo region. And the Oromo is the best culture from in East Africa. Is I will believe it about this. Oromo is also the live in the different country from Africa. They have living also in Kenya. They live in also in Ethiopia. I think some Oromo is they can say is Oromo and from the Oromo region. Oromoon dhugaa seera guddaa qabdi. Oromoon hedduu nama gammachiisa wanni isaanii. Shifarraan isiniif dhiyeesse. Shifarraan haala kamiin akka shaggooyyee wallisees laalachuu dandeessan. Innaa sagantaa muuziqaa gartee gibshaa kanaa sagantaa shaggooyyeetiin isinii qopheessee jira. Daawwannaa gaarii gaamee Shifarraan akka jiru waliin dhageeffannaa. Hey! Shifarraa! Welcome to! Hey! Set! Hedduu waan ajaa'ibaa kan natti ta'u keessaa qooqa mucaa kanaa gisee inni baasu pronounce gisee godha afaan Oromoo hedduu surprise nama godha. Shifarraan hedduu nama simata. Qooqa addaa qaba jechuun seenaa Oromoo keessatti nama gartee qoqqola gartee difference ta'e quality waan qabu takkaa jira. ይገልጻል በቃ nama garlee gartee ibsu tokko Oromoo ibsu si galee qooqni isaa keessaafu simannaa ajaa'ibaa ta'e qaba. Dhageeffadhaa maa waan jiru. It's my favorite. Hey! Hey! Say! Shifarraa kanarra waan takkaan jechuu fadha. Mee nuuf dhaabeetiin samboo itti gad deebina. Shifarraa kanarra waan takkaan jechuu fadha. Dhiifama naa godhaa, waan takkaan jechuu fadha shifarraa kana gubbaa irratti. Hogguu takka. Shifarraa maal jette yoo kanan jettaatan? Shifarraa dhugaa uumamaan kannaan rabbiin qaba. Wanni kun wallee gizee ja'an nama gartee uumamaan kannameefi jira. That's the reality. Wallahi dhugaan isinitti himu, wallisuu bichaa miti gizee walliftan. Keessaafuu quba qabaadha, artistoota Oromooti hojii there is connection. Ilmi abbaarraa waa barate, ilmi abbaa dura faxaru hin ta'inaa. Warri wallee feetan akkaataa uummanni itti wallisuu fi pronounce itti godhanii fi akkaataa hunda, yadaloos tahi walaloos tahi, yoo walalollee ka qopheeffatan taate, yadaloo faa keessaafuu akka namni isiniif itti godhu, eegas booda akkaataa itti jettan jecha qaba. Afaan Oromoo kun akkaataa itti wallisanii jira, si galee, wali lallaaqee miti, si galee. That is afaan Oromoo akka Ameerikaatti wallisoo jette, never ever. Akka Jarmanitti wallisoo jette, never ever. Akka biyya Awurooppaa tana keessatti miti. Aadaan isaan aada qaba jechuudha. Afaan Oromoo akkaataa itti wallifamuu qaba. Wallee afaan Oromoo gizee wallisuu feetan keessaafuu there is contact xiqqaattee xiqqaattu waan hin je'ee yaadu gartee wallistoota akkabaabii keessan jiru yookaan akkabaabii keessa wallisaan jiraatus jiraachuu baatus, mana muuziqaa gizee dheeyxan wallisaan dhabdan jee hin yaadu. Akkasuma tanaa wajjillee ergannoo Farhaanii alatti illee isiniif hin ibsuu barbaada.